falmacha goota ka oromon jaba jaba dalcha in sodan nedina kasar kuma duwan igna palo laus kuma ba ilman jeda keron bambiya oromo daya keron wapsine niga jarob sambe kani wapsine niga jarob sambe kani mirgana mantugne anke maftukani ajje singadinif amirga kedibu wasiguma gota alagana jilu jeda keron bambiya oromo daya keron Shilita danga oromota Hallelujah Hallelujah Ilmangan tu daka oromo salpina Hallelujah Hallelujah Nahi gali jadi obeka nulfina Hallelujah Hallelujah Kankana rafe kiro wasingorsu Hallelujah Hallelujah Anjamon magali basi gumaketu Jaladim tu sarin, warra jalatutu, bekum sa sintaltu, ijam tedutus, Rabbi nu balise, akadame oda, binnetin imbulu, chisi alega jeda kero, bambiya oromo daya kero, foiloli goni alolu, foiloli goni alolu, kamfi fudadu indo ini foiloli goni alolu. Jeda keron bambiya jajabeda ya keron iga dugab jige anayub daldala salana dambabne barsi sabarata abdi baru jenne lamme koma abduma igni sa kan jige otabasa kuma jeda keron bambiya jajabeda ya keron gara finjiranu biya kenya male lamme ko sodumu Mena dagaha imana bagada alaban oromo ufata fakati nama kessa begu shewarki jati alaban oromo alaba farfada oromo ni hundu alaba farfachu takuma nu jimsa enyuma nu ibsa ya dalo takube umman di sifal madi ga ofi gube alaba farfachu duguma sinibe lubu gota mega kan irratti jige aditi bacha farfachu sinibe ya gerro oromo ke indagatamu dinni kelala e la fenke bobe baradu kanaram barri fagae gabruma jirane rasasan dumanne belan dararamne bilisumma barbanne so ini fanne
Laggeenii fi sabaa fi sablammii kan ija tokkoon laattu. Qabeenya ni qabdaa warqee fi albuuda kan yoomuu hin dhumne hamma yeroo guddaa. Diinni keenya kunoo handhuuratti galee kana saawudhaa fi rasaasa dubbane. Hin kenninu murree nuti Oromiyaa hamma raada burree. Goota atileetii Fayyisaa Leellisaa gabrummaa Oromoo addunyaadhaaf ibsee alaabaa cunqursaa uffachuu didee seenaa isaa dhaga'ee faranjii nu gala. Seenaa isaa dhaga'ee faranjii. Goonni ilma birruu jeneraal Taaddasaa baradhaa nuun jedhee fudhamne kaara saasaan. Baradhaa nuun jedhee fudhamne kaara saasaan. Barri dukkanaa sun kunoo hima darbe ilmi abbaa waaqatee abbaan ilma waaqatee bara gabrummaa sana dabarsuu filate. Hayyoota haaromsaa hayyoota jijjiiramaa kamii kamniisa. Dr. Abiy Lammaa Magarsaa fi Adaanech Abeebee Tayyibaa Hasanii fi Addisuu Araggaa Shimallis Abdiisaa Milkeessaa Bidaagaa Opiidiyoon jijjiiramee odeeffaanuuf ta'e. Opiidiyoon jijjiiramee odeeffaanuuf ta'e sirna tortoraa sana of keessaa dhadha'e. Yaa Oromoo keettee yeroo ammaa maal nu jabaadhaa Abiy fi Lammaan wareegama qeerroof gumaa baasuu ammaa wareegama qeerroof gumaa baasuu ammaa. Hayyuuni qabnaa kan akka Jawaarii Lammaanis leencumaan nuuf dhaama waan gaarii Lammaanis leencumaan nuuf dhaama waan gaarii. Uftuultuun Adamaatu eessatti argama yoo Abiyyi malee muummichi ministeeraa dhiiga namaaf laatu. Dhugaa fi jabbileen galgaluma galtii jaraaf yeroo dhume ammaa baddee hafti jaraaf yeroo dhume ammaa baddee hafti. Artisti eebbisaa seenaan hin dagatu anuu nan dubbisa. Lafarra harkiftee diintoonni maraatu seenaan isaa addaa kan garaana nyaatu. Seenaan isaa addaa kan garaana nyaatu. Keessi isaa gubatee kan gubbaa mudate kan xiyyaa guddisee Oromoo guddisee Haacaaluu Hundeessaa maaluu nu hambise. Jechi araat kiiloo baay'isee dhumansaa wanta ati dubbattu Haacaaluu Hundeessaa Oromoo milkeessa. Addaggee haa baafnu biyya keenya keessa. Addaggee haa baafnu biyya keenya keessa. Hayyoota qabsaa'oo Dr. Maraaraa fi Baqqalaa Garbaa Jawaar Mahammadii fi Iskeel Gabbisaa Oromoon isin jaalata seenaa keessan cimsa. Oromoon isin jaalata seenaa keessan cimsa. Gufachuun kufuu miti seenaa tokko keessatti hayyoonni Oromoo meeqa gufuu gufate seenaa Oromootaa guddisuuf kutate sirna